Saree yaa saree ani har'a waa'ee keen dubbadha. Hayyama akkan sin gaafanne atuu bar sareedha. Tanaafuu si gaafachuun takkan barbaachiftu. Sarummaa kee kana haa beeku namuutu. Saree baratii manguddoon duratti waa'ee kee yoo himtu afoola keessatti toltuu ati hojjette hin garre takkitti sarummaa kan keetiin arga bakkayyutti. Bara ammaa kana bifa jijjiirrattee amanamtuu of gootee nu keessan makamtee waan nuti sikkannineen garaa kee guuttattee diinatti duutta osoo jennuu ati nutti duuttee hedduu bololteetii olii gad utaaltaa kunoo ija hirtaa akka wixirfattaa lafti si hanqattee samillee kajeeltaa ofiifuu sareedhaa ijibbaata gootaa hedduu ofiin hudhin yaa saree saroota arban dhala jettee sareerraa ulfooytee waan saree hin geenye fuutee lafa guutte ofiiwuu hin fakkaannee waan biraa hawwite arbi turee dhala ati maaf jarjartee arbi yoo dhalullee lafarraa mul'ata kabajas ni beeka namatti dhihaata arbi yoo du'ellee walis awwaallata ati xuuxillaan saree arba ta'uu feeta naamusa sin qabdu manarra fincoofta waan haaree yoo gartee kaatee itti duutta wajjin jireenya hin beektu nama waliin buufta akka waan sii gaditti hundaa'uu ilaalta kan si caalu hin jiru ati si fakkaata yaa saree barana akkam ta'uu feeta hedduu ol utaaltee hedduu nutti duutte bakka siif kennine kabajaa wallaaltee saroota sareetiin walitti makamtee ofumaaf ofuutee sarummaa'uu hanqattee na haa agarsiisu rabbiin nin eega booddeete.